Saarimul Battaar kitaaba Saarimul Battaar irraa qabxiilee ijoo ijoo isinii dhiheessina. Siirii wanni jedhan maali? Budaanoo maali? Ijji namaa maali? Dhugumaan laata nama miidhuu dandeessi? Namni godhu san Rabbi biratti hangam takka jibbama laata? Akkam ofirraa dhorkuu dandeenya hoo? Akkam ofirraa ittisuu dandeenya hoo? Waan jettuu fi qabxiilee adda addaa kitaaba kana keessatti kan wajjin ilaallu taate wajji turaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد برتوت خير أرانتنا كتاب خيرنا صارم البتار في التسدي للسهرة الأشرار كتاب عبد الوحيد عبد السلام بالي نبريسن كان أرانتنا درسي دي دمي تكفار برنا كتابا خيستي وهدو كيسن برتنا بدين قبا يوردو هجراتن قاما قلبي yaa yeroo garii nuti hanga dandeenyu takka laffaatii teenya isin biraan laffaanee isin biraan geenya isin ammoo jala deemaadhaa faayidaa irraa buufadha. Waan firii qabdu isinitti ichi dhiyeessinaa waa hedduu irraa hubattan abdii guddaa irraa qabna jechuudha. Taasiyaan seeru taaxiili zawaaj seerii gosoota siirii keessaa gosa hedduu jira san keessaa mata mataa irraa isinii tuqaa jirra. Darsiilee dabarte keessatti seeru naziif siirii dhiiga kanuma namarraa ofaak jira siirii dhukkubaatii jira akkanuma dhukkubsattee cabtee akkaati mana teessu si gootu siiriilee gosa hedduun akka jirtu barannee ture ara san keessaa siirii taaxiilu zawaaj heeruma sasi dhorkitu jira siiriirra fuudha tasi dhorkitu akkanumatti seetuma irraa teessoti siiriin akkas gootu ni jirti ilmi namaa waa hedduun namarra dalaga mana yaalaa deemta waa hunda goota hin dandeessu kana mana yaalaa maarraa deemta akkanumatti jibbansa namaa si gaddiisee nama si gaafatu hunda jibbita. Yoo dhiira taate dubartuma isa laaltota kan fedhu akkanuma ofirraa taa'u siirii kana nama gootu jira. Mee kitaaba kana keessatti darsii 21ffaa tana keessatti kayfa yatimmu sihru taaxiili zawaaj siirii akka fuudhaaf heerumni raawwatamne nama gooturraa mee akkami gaggeeffamte waan jedhu ilaalla. Yazhabu linsaanu alxaaqid almaakir إلى الساهر الخبيث ويطلب منه أن يعمل سحرا لابنته فلان كي لا تتزوج. Tokko deemee intalti abaluu kana heerumne naa godhii jedha. Intalti abaluu kana heerumne naa godhii jedha. Namticha fokkotaa warra siirii godhu kaafirtoota warra siirii godhu san bira deeme. Namni siirii godhu imaamatallee maratu kaafiruma beeki. Namni siirii namaa hojjetu jechuudha. Isa bira deemeeti siirii naa godhi jedha. Yookaan qeessii bira dhaqa yookaan sheeka bira dhaqa kaafeedha bira haa dhaqu. Warra siirii godhu san bira deemee akka intalti abaluu na heerumne fedhe. Fayatlu minhu saahiru ismaha wa isma ummiha wa atharan min athariha. Maqaan isii eenyu? Maqaan ummaa isii eenyu? Haadha isiidha maqaan isii eenyu? Maqaa isii gaafatee maqaa haadhaa gaafatee achi boodaan fooxaa isii taatu rifeensa isii taatu irra jabduun siirii wanni itti godhamtu rifeensa irratti. Rifeensa isii taatu yookaan huccuu qaama isii isiin kaattu waan akka jaappoonii taatu waan huccuun isiin qaama kaatte taatu wanta kanaaf hidiyaan. Dhaqeeti namtichi waan san keessaa takka fooxaa isii taatu wooma takka waan qaama isii tuqee jiru takka fidaaf. Mallattoo isiirraa waan sheexaanni ittiin mallattoo godhatee isii san ittiin dhaqu jechuudha. Summa yaquumu bi'amali sihri wa yuwakkilu jinniyyan aw akthara bihaadha sihr. Siirii tana jinnii tokko tahuu lama tahuu jinnii itti erga jechuu kana. Asara kanas fudhate mallattoos fudhate maqaa haadhaatis fudhate ganaa jinniitti erga isii sanitti jechuudha intala sanitti. فيذهب الجن ويذل ملازما لهذه المرأة حتى يتمكن من الدخول فيها. Intala tanarraa mijjeeffata dhaqee sheexaantichi kun hanga keessa seenuu isaa mijjaa'utti ka'eeti laa sheexaana kana ni erga hoggaa erge sheexaanichi kun jala deema mucoo tana jala. Sheexaanni waan hubachuu qabdan akkanuma nama seenuu hin danda'u. Sheexaanni qaama namaa keessa akkanuma caljee seenuu hin danda'u. Carraa afurii jira. Carraa afran kana eeggata. Carraa afran kana keessaa tokko alkhawfu shadiid hoggaa sodaan si dhagamteeti. Sodaan wayii sodaan hamtuun si dhagamte qaamni kee banaa ta'a. Sodaa ta'uun tanaaf gaarii miti goota ta'uu gaariidha. Sodaan hamtuun qaamni si hollatu sodaa isii sanirraa qaamni kee baname sheexaanni caluu jeetu seenuu danda'a takka. Hireetaanis jala deemee eeggata hangaati hiree afran tana keessaa takka fidattu sheexaanni akkanuma qaama namaa seenuu hin danda'u dhaggeeffadhu. Alghadabu shadiid hoggaatii isaa barraa arte. Waan takka asi duraa bade isaa barraa arte. Yeroo haaraa kana qaamni kee banaa ta'a cala'u si seena jechuudha. Yeroon sadaffaadhaa alghaflatu shadiida. Gizee ati isaa barra ghaflaa yookaanum dagamte ni jiraame ifirraanfatte. Yeroo kana akkana jechuun alghaflatu shadiida jechuun yeroo ati isaa barra jechuudha dabbaramtee akkaa gara dhabdanii jiraam isaani. Yeroon biraa alinkibaabu ala shahwaat, yeroo ati gammaddu isaa barra. Yeroon takka yeroo ati laala alghafla jechuun sun gadduudha, gadda guddaa. Isee ati gadda guddaa gadditee isaa baala waan kute kute islaamni waan kutes ta kute beekasanii jechuudha. Kaminti jee gaddi guddaan isa qabatee gadda kanarra seenuu danda'a. Sadaffaan alinkibaabu ala shahwaat, fedhii ati isaa baala gammadu, isaa baala gammadu iyyite gammadde dhugaa ati kanattu caalaa si seena. Gammaddus sirruma gammadii, rifattus sirruma rifadhu, hedduu isaa baan bahin, gammaddus isaa baan bahin, normaal ati taanaan shayxaanni karaa si seenu hin harkatu jechuudha. Walumaa gala abbuma feeteehu shayxaanni carraa afran kana eeggata. Amma أن يدخل في المرأة فيجعلها تتضايق من كل زوج يتقدم لخطبتها. حالا أفران كان غيسا تكفى يدمي شيطان مجوتنا سينا غنا نوم يسير في قافتو تانا وعلما فيدما شيطاني يوخا كم قراني بيتا يوخا نوم يسير قافتو اندك جبتو قر ايش خنان فدان ونين دومالي نيرو بتدتي نوم يسير قافتو اندم فيتو اين يوخا كس قرو يسي متاسي سنتي شيطان غيسا جرسين يوخا غيسا سيني كس قر. وإما يوخاو يوسينو باتهو ألا يستطيع يدخل يوسينو ددبه فيقوم بعملية سير التغييل من خارج. سيري فكيسو راني بيتام سير التغييل جنة قرانية الرمدرة سيري فكيسو سنف فيدم فيخيل إلى الرجل أن المرأة قبيحة. ديرو ما يسيل هند فولا يسير التمال التفكاته فقطو التفكاته انت التزو نبريد دي جيل لا لا زي لا لو اوه تنفقطو وان بنيستك التفكيسة dhiirtuma isii ilaaltu hundatti intalti maal fakkaatti? Bineensa fakkaatti, fokkottuutti fakkaatti, fokkina takkatti mul'isa ija isaa irratti. Dhiiruma isii dhiiroo bareeddi jettee kana millattee hundi shayxaantichi duruu ija isaa waa fakkeesse. Ganaa mucoo tana ka dhufee ilaale hundi naan taane dhiisi jeetuma deema. Intalti loosha bishaan fakkaattu haa fakkaattu yoo feete asumaan hafti jechuudha. Weessina waazii هذا بالمرأة انت لا تنتم خنا دلقة شيطان ما قربا خنا توسواسا انت تنفقتو ديس ديس اوي تنفقتو جان توسواسا قلبي سا خيست دلقة توسواسا خلاص قربان ديس يجو بفخنان انت تنفذ ديس. ويسنو هذا بالمرأة أيضا فترى كل رجل يتقدم لخطبة هذا المرأة يرفضها لغير سبب، وإن الواقف مبدئيا فإنه يتراجع بعد أيام وذلك من وسوسة الشيطان له. والناس قالوا قبرة انت لتي سكنوا مثلك يوفر انت لتي غربا يسي غاف تشور في خنا بنيسة تفكيس وخنا ما هين يرو مايت اچما نفتي بون بكان خنا يرو مافور ديسو نا يهيرو متيانه غدات غربو بريدا لو خف بشام فكاتو خان وان برات فكيس الشيطان يو خاهو مال غربو ما يسي دفه قادمچو دفه هند بنيسة تفكيسا yookaan gurbaan isii qaadhimachuu dhufe hundi maal itti fakkaata? Bineensatti fakkaatti isiin tun haya jeetuma irra olii galee shayxaanni hungisee achi deema waswaasee oo intala san rabbiin bareedduu siin dhabu ofirraa dhiisi jaan shayxaanni waswaasee waswaaseetuma isa sana achiin alatti hambisa. Mana kanatti deebi'uu hin danda'u gana shayxaanni sun hin dhiisu jechuudha hanga inni dhiisutti isii isaan heerumtire intalti nama isii gaafatu hamile hunda shayxaanni sun duruu jalatti ramadamee dhaqe achiin hambisa. Siistama lamaan kanatti hambisa. Haa haa sistema lamaan kana fayyadam yookaan tala keessa seenee nama hunda akka jibbitu godhu yookaan isii fi isittis gurbaa fokkotaa fakkeessu alumaa jechuun seeru takhyiil san gisee ijaan tun fokkottu gurbattis intala fokkottuu fakkeessu deemee mas isaanii waswaasee akka isaan walirraa hafan godhu kanarratti dalaga. Sistema lamaan kanarratti dalaga. Gana gurbaan intala tana gaafachuudhaaf dhufee jaallatee jiru kun gana mana kanatti hin deebi'achuu manaaf. Mana kana dhufe hundi hin deebi'achuu manaaf. Maalumaan maal ta'e jaa namni dhufeef gisee jaan kute. Araadu haza seer mee mallattoolee siirii tana laallamma. Siirii akka namni tokko hin fuune yookaan heerumne gootu tun mallattoolee akkam qabdi? Siiriin waan kanaaf godhamte. Sudaacun bayna xiinin wa aakhar yeroo hedduu mataan dhukkubu mataa kanaa dhukkuba yeroo dhukkubbiin mataa ولا ينتهي مع أخذ الأدوية الطبية دواء يوم أنا خماتي فرتي خنين لك امسيس واتك رنابت خنان بيتتك ملت وليد وضيق شديد في الصدر كذي هدوك أم تركتشو خاصة بعد الأسر إلى المنتصف الليل أسري خيسافو صلاة أسري رايقلي خيسافو صلاة أسري رايقلي هنقال كانت دبرتي نركتك أم تسا رؤية الخاطب في منظر كبير نمتجي سي قارمتشو في قارمتشو فرسن فكسي اتملتشو كسرة التفكير كذي هدو yaada guddisu akkama taa'ee waa yaada dhagaarra taa'ee waa yaada kama yaadni heddummaata qomsisaa sun rakkachuu kanaatu irraa mul'ata alqalaqul kasiiru fi athnaa innoom yeroo rakkachuun maas yeroo hirriba bursusa adda addaatiin isaa iyyuu gartaa isaa alaan aluu gartaa hirriba keessatti cinqachuu أحيانا يكون هناك ألم دائم في معدة yeroo garii garaa keessatti yookaan marrimaan dhukkubuu garaan kun keessi dhukkubbii baay'isuu yeroo garii immoo alamuun fi faqaraati zahri safli nama tokko tokko ammas lafee dugdaa tanaa dhukkuba dhukkubbii lafee dugdaa tanaatutti dhaga'ama nama sanitti kanneen mallattoolee ittiin mallattoolee tana keessa hanga takka yoo qabaatte waa'ee fuudhaaf heeruma keetiirra rakkoon jiraachuu wajjin waan kanaan na jiraa beekuu dandeessa mallattoolee tana tana keessaa takka qabaannaan jechuudha. Ilaaju siiri taaxiili zawaaj akka itti wallaanan amma eega beeyne booda wallaansa gaahii akkamiin wallaanan akka itti wallaanan immoo taqra waalee arruqya ayatoota ruqaadhaa kan amma dura siif qara'ee ture san siif himee ture san ayatoota san qaraata. Ayatoota san fayzaa suri'at yoo gaggabde waan taqal jinni yutu'amiluhu kamaa zakartu aanifan akkumaan reefu siin jeesan goota akkumaan nama tokko waggaa gaggabe akka godhan jennee barannee turre yoo yaadattan nama tokko waggaa quraanatti qaraatee gaggabe siistama kamii fayyadamuu qabda waan jiru siistama sadii jira sadeen irraa kayoo gaggabdee kayoo gaggabuu baattee yoo gaggabuu baattee mallattoon irra mul'attee hohollachuu cinqachuu gisee itti qaraatu kayoon fi ni isin gaggabne ni isin lollattu normaal taate haala sadeen kana qaraanee turreemi haala sadeen san keessa siistama yoo gaggabdee san itti fayyadamta jechuudha. Itti qaraata gaggabnaan siistama san itti fayyadamta. Isa lam yusra yoo gaggabuu baatte washuucirat yoo isii irratti mul'atte bitaghayyurin fi jasadiha jijjiirama irra garte hollachuu cinqachuu dawwaqamuu wantoota asii gadii kana kannitaaf yoo kana irra garte itti qaraate gaggabuu didde garuu immoo ni hollatti ni cinqatti akka takka tattaati ni argita wagga kana waan wantoota kana kannitaaf almuhaafazatu ala salawaati fi waqtiha salaata shananuu akka yeroon salaattu gorsita takka almuhaafazatu ala salaati fi waqtiha salaata yeroo isii irratti adamu simaa ila gaani lammaffaa muuziqaa dhaggeeffachuu dhabu muuziqaaleedhaa fi wama sirbate takkallee dhaggeeffachuu dhabu sadaffaa osoon hin rafne dura udu'attee ayatal kursii qaraatee akka raftu dhaamtaaf. Harkasii lamaan shanaffaan harkasii lamaan akkana walitti qabdee osoo rafne duratti harkasii lamaan akkana walitti qabattee mucawwazateyni qul a'uuzu rabbinnaas qul a'uuzu rabbil falaqii fi kana ogusa sadi harka isii kanarra tuttuftee qaama isii hanga dhaqqabdu irraa dibuu ogu sadi qul a'uuzu rabbinnaas qaraati qul a'uuzu rabbil falaq qaraati achi booda hanga dandeessu irraa dibdi qaama isii kanarraa hanga dandeessu dibdi jechuudha. Hoggu sadii gooti. Shanaffaa tusajjilu aayata alkursiyyi mukarraratan ala shariixi saacatan watastami'u lahu kulla yawmin marratan waahidan. Aayata alkursii hoggu baay'ee sa'aa takkaaf waan deemu irra deddeebistee waraabbatti miimoorii irratti waan sa'aa takka deemu aayata alkursii qofa sa'aa takka ka deemu dhaggeeffatti. Waan sa'aa takka deemu irra deddeebitee irra deddeebitee irra deddeebistee waraabdee kaayyatti. Kana deebitee dhaggeeffatti. Ayatal kursii waraabamee jiru intarneet irra yoo jiraate daawuloo godhatti. Ayatal kursii sa'aa takka deemu kana guyyaa taraa takka dhaggeeffatti. Itti aansuudhaan taqra'u laha ruqyaa alaa maa'in wa tashrabu wa taghsilu kulla thalathati ayyaamin marra. Itti qaraata bishaanitti. Bishaan jarkaana tokko fidattee itti qaraatee guyyaa sadiitti bishaan qoraanaan bishaan qoraana qabu kanaan Bishaan quraanni ruqaadhaatti qaraame kanaan guyyaa taraa sadii dhiqatti. Guyyaa sadiitti taraa takka dhiqatti. Guyyaa sadiitti taraa takka. Guyyaa sadiitti taraa takka. Taraa takka dhiqatti. تسجل المعوذات إخلاص، فلق، ناس، سورة الفلق في يجون قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس في قل والله أحد. آيات سدينو ساعات كوان ديمو يرد الديبتي ورابدي إذا خنا قيتي ترى تكرجفتي قيت ترى تكرجفتي. تقول بعد صلاة الفجر يقول صلاة الفجر إدارة وتني جتي صلاة الفجر بود لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة وقربتك دعاء ناس لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دعاء كانت تنهو قربتك عسري بود. تطبق هذه التعليمات لمدة شهر كامل. وان درسينا مسي خنا خنا وان توتنا مسي نجي خلينا سيقول أولسي لك هاي خنا باتي تكاف تفيدمتي باتي تكاف يو باتي قوتو وان هنا نقمسي نجي خنا تفيدمتي وعلى ما خيسا تكتاتي جابان كتابتي توكو أن يكون قد زالت الأعراض وشفيت قوتو توانو اندي شيطان خيسير اندي شراميرو مي خيسا ياتي فيتي نورمال تاتي جني سنس كيسا سيرين رايكتشو. وإما أن يكون قد زال عليها الألم زاد عليها الألم واشتدت الأعراض. يو خات تجباتشو ركوبين الددة تجباتشو ملتولين ركوبا خان الددة تجباتي حالا ركوب ستو تو وقا كست تجباتي تكراتا وقا تكراتي ni gaggabde hanguma xiqqatti maaliif laaffattee jirti waan ta'eef hanguma xiqqa gaggabdee shayxaantichi duraan jabaatee si jalaa dubbachiisisan duruu laaffatee bututtaa ayatuma xiqqottichi karaanaan ni haasawa ifirraa yaa. Achi booda maal goota nama jinniin hoggaa dubbatte booda akka godhanii jira itti qaraatee dubbistee baasta jechuu keessa. Khalaas raawwate jechuu ganaa nagaan heerumtu obboleettiin teenya jechuu. Asirratti fakkeenya tokkoon isin hima. Naafi saahiba kiyya tokko jira. Abdii jaaniini godina Harargee ba'aa kana keessa laga gabaa kana keessa jira. Osoo hojii deemu jirru intala takka quraan inni nama dawaa nama godhu dura inni nama quraanaan dawaa godhu. Amma mijoon takka galchaa ni beeytanii isin namni magaalatti waa nama ergatee soogidda kana kana namaa fidu. Mana kana keessa hayi mucaan kun anaaf isaa jira quraana micoo takka qara'u jira. Micoon galchaa magaalaarraa soogidda yookaan waa namaa fidde sun mana kanatti ol gorte jechuudha. Akkuma mana kanatti ol gorteen ni yaadadha amma kudhan akkana durani taa'amma yeroon sun akkuma mana kanatti ol gorteen mucaa quraana qara'u jiru san akkanuma wallaalte seeni haa jennaan seenuu diddeetu. Seenuu diddeetu meeshaa san lafa darbitee kaatee qajeeltee fiide jechuudha. Hoggaa isiin kaatee fiidu qabaa jeen jechuudha. Ni qaban. Hoggaa qaban nama mucoon guddattee nama guddaadha. Qabanii fidaa jaan isiin sanii of fidan tanatti dhiisanis sanii qara'u seene. Hoggaatti qara'u irraa iyyite. Maal godhu maal godhaa turte jennaan heerumaan dhoorkaa ture. Mucoon tun ganda san keessatti haftuu taatee nama guddaa taatee jirti. Maaliif heeruma dhoorkitaa jennaan mucootii irra bareeddii. Yoo namni dardarri hundi isii malee waa'ee mucootii yaan haasa'u. Tanaafin siiriitti godhee jette du akka isiin hin heerumneef. Micoon isiidhaa ta'etti san heerumtee ilmaan qabdi du. Turte jechuun gaafa san itti goote jechuun irra dhiiste isiin siirii san irraa niin. Siiriin san har'aa sittuma jirti micoon sii sun immoo ilmaan hortee ilmaan ergatu jirti. Tun har'aan tanaas dhiira dhufe hunda ufuuf jetteetuma amma gandi kam taate micoon tun akkanaa jennaan abaluu dhaqee didde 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 nama 20 ol nu lakkaawan jechuudha. Yoo bareedina bishaan fakkaatti namayyuu fedha. Waan hundarra isin ajaa'ibu siirii san mucaan san irraa hiikee achumatti guyyuma san irraa hiikee bakka siiriin itti awwaalamtees baasiisee waa hunda fixee galtee osoo torbaan hin gahin heerumte. Bareedaa namaati galtee osoo torbaan hin gahin heerumte du. Khabaraa mata meeqa manatti haftee haftuu jedhanii namni arrabsu. Waan nama ajaa'ibu duba. Akka jawaabaan kitaabticha kanaatis jaa'anii shaabbun waqaala indanaa bintun gariiba أمرها إذا جاء أحد الرجال يطلب الزواج منها وافقت وبكل سرور. انت لا تكانو أجاب سيسنان جيه جدفه هايا مالتات جزي رفته جزي رفنه جزي ديرتي تكا رفته إسي غافته هاي جته غمده قبلتي بولتي غنمني جينيان qaltanii narra baatan malee mucumsa hin heerumu. Ammaas kun dhiisee gaafirraa ta biraa fuudha kabiraa qaadhimata. Gammaddee tofaltee naatee jettee gammaddee qaqqeebaltee warra isaaniitiif simtee waan ta'u wayita ganamni ga'ee bulte halkan bullaan qaadiddee. Maali amriisii nu dhibe mee ati wayii lallaa wayii quraana kana dawaa godhuu beektaa mee ati waan kana maaliin laaltaati nama dawaa namaa godhuu naan jennaani mee fidaa jee fidda micoo. فلما قرأت عليها الرقية سرعت وقمان التقري ونطقت عليها الجنيش جنين الرادبة وقمان تقوم التقري يدوب من أنت أين يأتي ينانين فلان أنا بلون أنجي أذكره اسم ما قاسها دبتشون فرجي لماذا دخلت في هذه البنت ما سينتانجين جنان لأنني أحب أن إنجالت لنا أنجيا إنجالت إسيس إنجالت تخاذب ينانين وجيني ناسي ماذا كنت تصنعين ما مال قوتهنان إذا تقدم أحد لخطبتها وقالت كونين قادمة دجير في وافقت حددتها في المنام هل كم منام عن التلفيتين سوسداچس قربان بنيزة تفكاده يو قربا خنا خيرم تكنان سيغور كنان سيغور جيتين سوداچسا قلت ما ديانتك ما لاتي دين كيو امنتين تي مالنا مسلما انجتيا فقلت نجي لا يجوز شرعا اوك اسلامات وانا سيفين بقو نمني اسلاماتك كان ولين غدو جيتين غرسه جيدو gorseeni hadiisaa simee fi quraanaa simee fi hoggaan ifeena waa hunda himee fi rabbi duratti kam taata je'uun narraa fudhattee kaatee baatee alhamdulillah mucaan fayyite jedhu. Waan akkanaatii jira dhagayaadhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Kanaaf inshaallah daawwattoota keenya waa hedduu akkas irraa bartan abdii guddaan qaba. Darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaataa baay'ee nuuf galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.